Yeah? Boskiidhaan? No, kushaapi moo jedhu kushaapi bareedu shaqee. Dhuguma kun waraana ta'a. Waa wanti nuti jira. Kun dhuguma waraana. Taane Dhugaa dhuguma milishaan turre bakka dhugaa. Kushaapi ma beekta amma milishaan kushaapi milishaatiif kushaapi nama waraana ture garagara beekta. Kan milishaa qo'aasinitti agarsiisa. Ah, warri inni kennu jira. Akkasiin jiru. Ee akkami. Waraanni garuu akkasumatti itti ta'u. Hundi keessan namni 3700 jirtan suutii fooloo tochaani. Waraana keessaa badee dhufte bee. Eh. Maal jettan? Jaalalleen kee 4 kiiloo seenee ati biyya baate. Laa durumaan nu jira. Makalaakiyaa waan ta'eef ani immoo humna addaadha. Wal arguu hin dandeettanii reem bilbila isaan qabdu. Nan arga, nan arga. Eh? Nan arga. Wal dubbistanii amma. Ee wal dubbisna nagaa fayyaa. Gaafa hojiirra jirtan san guyyaa boqonnaa keessanii wal oolfattanii waliin bashannanaa turtanii. Wal argaa turre. Ijoolleen shamarranii tokko tokko wattaaddarri baay'ee ulfaataa jedhu wattaaddara wajjin maal jechuun jaalala keessatti baxaami kabla Maal ulfaata? Warri shamarranillee akkuma warra dhiiratti akkami. Jaalala kennuu fudhachuu irratti Dhimma akkasii. Dhiironni baay'ee ulfaattii jedhan shamarran baay'ee waan natti dhiyaataniif waa'ee isaa mudate gisee natti himan. Isin warri shamarranii hoo akkami garaagarummaa dhiiranii qabdanii? Ee. Eh. La. Maal? Arjoo guddattuu. Arjoo. Ee arjoo guddattuu maqqamtee jechuudha. Wallagga ba'a. Naqamtee beekaa. Naqamtee halkan tokko moo halkan lama bule? Godinni keenya achumadha. Arjumadha garuu. Arjoo jechuun yoo makiinaadhaan yoo baay'ate daqiiqaa 15 akkas. Naqamtee irraa moo? Ee. Meediyyee እንዴት ነሽ የኔ ቆንጆ? Fayyaadha. Jaartii lammaffaatti fuudhu. Dhimmoon seenaa na beeku koo. Jechuun bosona seenuu barbaade bosona waliin seenu. Anaa jimu hakee achi. Jireenyi natti xarrareera amma. Bosona seenuu barbaada dhalaa Wallaggaa takka fuudhe. Intaa rakkoon qabu. Maal waan naan fiqiriidha koo rakkoon qabu. Walaa abbaa qarruukaa. Maal jettan? Eh? Maal jettanii? Waan naan fiqirii eega ta'e walaa abbaa qarruu sin jedhe. Yaalaa itti mudduu dhaga'ama. Yoom itti fufu? Ammuma. Ammaa miti lakki. Yoo bire. Fuula duratti jedhe malee. Jechuun Maaltu jarjartati? Ila dooktar ammuma haasaa jalqabna miti reessa booddee tokko lama miti ree. Tokko lama jenne. Har'a xiqqoo ishee waa irraa jenna. Ishee. Amma mana jirta moo bakka dalagaa jirta? Kilaasikaa jirta? Mana jira. Sana, Naa. hiji walide, La. alla fi sochi walijo. Naa. Naa. Ma fi, hiji wajibi. Tayi. Yaa dooktar maal jedhan? Mana madaamii teessee akkatti madaamii afaa xaxxaasin. Laala dhugaa akka daa'ima isaaniitti na ilaalu maasii. Bira turte? Waggaa tokkoo fi ji'a 6 akkas. Wallaa Rabbi si haa laaffisu malee kana caalaa warri naa taate. Ee dhugaa. Lama qaama Arabni qajarri. kun Arabni akkuma Rabbi fedhe tokko tokko baay'ee warra nama dhale caalaa gaariidha. Gariin immoo irra hedduun isaanii badaadha beektu. Amalli itti tolanii naan jarri dhugaa dubbachuuf baay'ee bakka gara laafuudha dubbatan. Baadiyyaadha. Baay'ee baadiyyaadha manni hin jiru nu bukkee. Gabbaatee faara hin dhayi yeroo tokko tokko. Xiqqoo maarree akkasuma barammaa jechuun ijoolleen gaala eegan hin jiru. Eh? Ijoolleen gaala eegan hin jiru amma baay'een isaanii jechuudha. Maal? Ijoolleen gaala eegan hedduu isaanii jira ammas badoodha waan Ati gaala moo manni hin eenyu? jiru. Laa amma nan hojjedhu jechuun yeroon isiniin jedhu bakkee fi hojiin tokko tokko akka tasaa yoo jiraate anuma bakka dhiiraatti sanumatti hojjeta, bakka shamaraatti sanumatti hojjeta, dhiirri hin jiru. Ijoolleen Oromoo ollaa keessan re'ee eeguu hin jirti? Laa hin jiran jechuun makiinaadhaan dhufanii intinii jedhanii deemu. Ati egaa achi dhaqxee ijoollee Oromoo argitee beektaa bakka re'een eegan? Laa jechuun itti siqee naasa'u kaa maal akka ta'an hin beeku. Ilaalatti sharaa biyya keenyatti yeroo namni du'e dhaaban tokko argite. Nan arga sammuu barri maal nu oolu asuma oolu. Dukkaana keessa galanii bar warri re'ee eegu dukkaanni akkasii ollaa keessan hin jiru. Hin jiru. Ati yoo dukkaana argite mana boo'ichaan ta'in ijoollee Oromoo fa'aatu keessa gala. Dooktar naannoo silaafuu maal dhabeetu rijjaan naan jedhu bara. Ijoolleen namoota dhufanii amma jarrumti isaanii obboloonni isaa yeroo tokko tokko gaafa dhufanii hin na'u beektu. Rijjaalii dhufe. Nama nama Sagaleen kee fagoo jira bar. Hin dhaga'amu. Ati zannaaxxee taa'uuf sagaleen nutti dhagamaa hin jiru inni zannaachi. Dooktar itti dhiyaadhee bilbila keessa baduu malee wanti tokko wanti naaf. Silkii hudduu lafaa ol kaasi maalirra keette ati? Madaamiin ta'e istaandii maasii hin binnu. Wanta irra kaadhee jiru dhugaa waaqa dooktar kan warra daasoo irra kaawwadheen taa'aadha bara. Xiqqoo maashinii tiyya maashinii makeeyyiitu ho'a. Maashinii iyyaa. Waan alfiin jedhe Eshi. yeroo re'in la bishaan kennituuf gaala faa barsiima kennitu sha'iira faa kennituu fi ollaa keessan gamana gamas akkana yoo laaltu dukkaanni jira dukkaanni boo'ichaa akka biyya keenya dhaabatu. Dunkaanni hin jira garuu ani bishaan kennuuf hin danda'u. Dukkaana san keessa manni dukkaanaa sun mana boo'ichaatii miti ijoollee Oromoo fa'aa Sumaalee fa'aa Bangaalii fa'aatuyyuu keessa gala warra re'iin gaala eeguu keessa galaa dhaqee dubbisiis hin jedhe. Ani gaa dhugaa dubbachuuf mana hedduun arga waan akkas akkasii kana asiis achis hin jira garuu Mana taaziyaa see mana boo'ichaa see ta'e. Maanni kanatti galu deeman ni isa horii faatti itti galeen si'a. Horii miti ijoollee seena keessa gala. Dhugaa rabbi horii faatti itti galeen si'aan. Lakk lakk. Akka nama akka jechuun hin beeku qaba xiqqoo maal adda ba'a namni natti mus hin jiru ila. Keemaa jedhaniin afaan Arabaatiin ijoollee keenya keessa gala. Okay. Amma kana booda akkas ta'e naan ilaala ka'a. Ee boru gisee karaa san baatu laal. Rakkoon qabu bakka akka isaan deemeen nan ilaala. Nyaata fa'aa geessiif gisee sirraa fi quufte. Nyaatiin jiru ani iyyuu hin jiru dokteer ani buskuta nyaadhee jiraadha. Maa akkatti gabbattaree kan nyaanni hin jiru. Ana duruma furdoodha dhugaa rabbi. Jaalallee qabdaa biyya. Jaalallee hin qabu. Haa hin sobin kaa. Shamarran Wallaggaa hin sobdu hin sobin. Dhugaan sobu dhugaan sobu. Hin qabdu? Lakki. Akka. Jechuun Ani yeroo jalqabaatiif shamara Wallaggaa ta sobdu ta'e arge. Jaalallee biyyatti hin qabdamu qabu. Amma miti ka amma dura. Dur Amma moo miti. biyyatti. Ee ee. Hin qabdaa? Ee. Eessa jira? Amma immoo 4 kiiloo jira. Maal 4 kiiloo? Jechuun dura hojii tokkuma hojjetaa turre naaf inni hojii wal fakkaataa ture. Hojiin kee. Maal hojjeta biyyatti? Dura liyyuu haayiliin ture kun adda. Liyyuu haayilii turte ati biyyatti? Inni immoo makalaakiyaa. Ee. Kanaaf kostor kostor jettaa gisee haasawtu kanaaf ta'uu xaxxartaa? Dooktarri wajjin akkamitti kostar jedhu maal jechuudha? Kee. Akkana gurguratta bar. Na fararraa jirta waan namni si sodaate mucattiin si dha'u dinaan jaa jirti bara. Amanuma manichaadha. Milishaa turte moo liyyuu haayilii turte? Laa laa liyyuu haayiliin ture dhugaa. Ta'inji. Dhugaa. Milishaa turte. Maa suurri hin jira. Kuchaaffee hojjedhu deemi shan nagatti. Yoo milishaa taate achumaan gadi hafta yoo liyyuu haayilii taate hin hojjetta. Waa waa. Eegaash. Kanaaf qaruun hin ulfaata bakka. Copy link share godhaa memberii ta'a hundoocha warri memberii keessan gurraacha ta'e baakkaachu. Memberiin keessan 2900 irraa 2400 deeme. Member hunu. Memberii ta'a suusuyyee thank you member hunu hundi keessan memberii. Kaameraa member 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 go go. Dooktar Raabinni kun na qaba. Uffata.